يكتكم عليك إسني هدني يوسف ما تكوسهم بليسني تسلا هدمه وقبض سيزني نبني سر جرو جامعي مايساني سران جراف چيزي وهي نمدي تجني نما دابتو وانغوچي سني اندي تني همام بيتو جچون تايداودتني دوفي سميرنا نويتو ميسني خوركم وقبوه دوات سني اي سبني هوالا وهو مبتو جيسني سوما وكي سني سميع بصير ارجانا متي وكان ربي قماري ونبدا سنسي يا سينا يوسف ما وهو ندوش كنتي إمتا كبنا خيسا في بون لانتي أتيز ندويتي ما وهو نويتا ترتي يدو نبني متى دويت جرتو أتي يدو قانون أيامتو دران الرجرتي ما ليا دران بوي بويتي إنا ملالة ملالة شتي نبني ترلالي وهي سوا إيمتي nama kasang ohang watiti chupi fame kufri arjana mati wa kan rabbi gawari nu pada sinasri la la khuno chupu sena shir goda wala khir inshallah taala ni no duga ime nu khaqiji be halalu namu tana ajaibe ماليا إذا فاهم قراء به يا خنافي سنو وكنا ندبه نقرت يا ربي يا طالبي يوسف أبانا كاجرا جود النبي لا الجرا تشبه ونسرق عفوا بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبليان كينيا كاكالي بغاري خنديرا خندورتوتا خندينيا فغينيا تيسنين انو خنا نور دفاجرتن هندما خيسنو بكجرتنتي نغا في رحمن ربي سنرت اجراتو اچا سغنتاتينيا تنغا في دي بساختا افرتمي في سغلفا قبني ديانه جرا ان شاء الله تعالى hanga duma sagantaa tanaatti akka nu faana turtan abdii qabna yoo rabbiin nu laaffise turtii hanga wajjin goonu keessatti inshaallahu ta'ala gaafii ta'ubbileeyyan keenya dhiiraatii fi tan dubartootaatis tan nu bira jirtu jaalachuurraahu ustaaz abdeeysaatii deebisaan itti isin ilaatamaadha wajjin turra kara gaafii ceena sumaanuu sheer godha obboleeyyan keessanii safeera isiniin jenna inshaallah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قافي كبا قافي انتيا لما واي صلاة تيف سومراتي قويا ويتاتاتي في قويا وكمسا هن سومنا يو ان سومنو اقا سهورة كاتوتي وكان اوبرو كاتوتي سومني كيسران كيبالونا جلاني هو مارا كون قبو جدي سومنا اكن قافي لما تموتو تيتي انتو صلاة اني مثلا زوريو باي مغرب قلا مغرب أسران يلا كتيجة شولا ولرت صلاة هندندا ما إنسان هندندا ما صلاة جداني لكن مو هندندا مو جداني أكيد إن شاء الله ربي كريم قد وامرف والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلاة الرتيب أنتو صلاة أنا مثلا زوري وباي مغرب قلا مغرب أسران يلا كتيجة شولا ولرت صلاة هندندا ما إنسان هندندا ما صلاة جداني لكن مو هندندا مو جداني أكيد إن شاء الله ربي كريم قد وامرف والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قافين بليت إن يالله ما تك خمسة في ويدني سنين هذا الروح سريود جايب خمسة في سنين أقرتي سومنو ندندما سنة يجو سنة أقرتي خمسة في سومنا دبرتين كسومنو دنديسو هيا مجارساتين سنة خمسة في سنين يجو سنة سومن تقنا هيا مجارساتين ألتي سومنو دوركا يوفر جارسي قياتي أجمو ملا أنا أبو سومنا كبيتشو نينتو فرسيسو دنديا يجو يوني وجي ولا يوني وجي ولا وجي خول تات كان دوفنا galgala galu taate ni somanti
صومنا دنديس قروا مو رسول الإسلام وانجي وزوجه شاهد جارسي ودو جرو جارتين أيما جارساتي يلتي أكن صوم النجي سن شريعة أكسي خمسة في سنين قرتي صومنا دنديما تاني مو قرتي صلاة أسري ganama bahee galgala maqriba galaa asrii na jala tara warra salaatu ni dandeeman anjan kamila أسري في قرتيوني دلقا في خاو وجيف جاني ولا رفيدون انتو أسري نسخو الصلاة مقبت يروسي قرتيه مال فنان ما فاتوا صلاة العصر جرم خنا ولا رجع سوني دنديا ما يشون الصبح يا خاو صدق دندياني تانو ما بتجدو جر انتو سلالي لين خولي رفيد مجرى زوري في أسري فا يو إملا رجلا تجور كون نموت يو إملا جرات الشاي في مغربا ولا رفيد ولا إملا جرات كذي ولا رفيد خنا على تيمو اندنديم ممنوع نمني جار سنكم نجا نما قافتون كبو نما سومنا سمال كبا جار سنكم نتوه فامي صوم نجي نقفت سن سومنا ما قباو سومنا ما قبتي سكاي جا ولا لا أقل بين بابا هدو هنكون سومنا باجي جامي نبي صلى الله عليه وسلم أكسي قافي تناوج الفكات الشيخ بليت يتكون جتو سومنا خيسا قراين كبان توري إن سومنا وياخد سديتي نادي توري إيجان ده ما باي تكافي وهي سومنا خان ندو فجرا ويان هنك فرخنا أما سومنا مو وانين كفلو جرا شيخنا قافل بيت إيجا دهيسة دوبا لوسيسو جرا يو المونتي يدون ينقود دامتو آنان كجولتين كفا يو دخدن دهيستات نسومنتي يو خان يو خانو دوما يسين غرتي لوسيفتو دومون نيتو يو خغرتي سومن خان تلو فتاتي قري غافا سيسن خانا يو دن دهيس سومنتي قري جدي سومن نخم بي خفلتي قري وان تكولين انكفلتو أكس خنا فرد دبرستي سوما خنا سومنتي دبرستي خان بودان سوني انديس سوني انديس أزري تانان يو خان امني مو فياك ابو خديرا ورغرتي خديرا هم نك ابو خسومنا برا انغدا خرشن دي دم سومنين اما سومنو كبدفه غريني سويتا اتي من خيا سبا دومساتي يقو سبا الفاتين رمضان سومن رمضان خان دفجرا غرغاري ون راسومن akkami waan jullee gaafini deeysanii wanni kun akkami jechuu barbaadee sumaanuu dhuga jaalala jaartiin jaalatanii yoo jaartii silaa gargaaranii numa taate wallaakin silaa gargaaraan jiraatte gartee dubartii yoo makana cinqattii silaa soomana amata lamaa faarra jira dubartiin guta kani luusiftii guta kani deeysii guta ka hedduu rakkoodha gartee dubartiin tanaafuu jaarsi irraa soomanuun hin dhufne shari'atti ayyee gaafin obboleetii teenyaa tarreefu suhuura yookaan hiraaba osoon hin nyaanne yoon soomanee rakkisaa ni tahaa waan juu gaafatte sirri deebisaa fi jenna suhuurri naam suhuurri wanni jiru وان جي رسول الله صلوات ربي السلام عليه السهور بركة جي تسحروا فإن في السهور بركة هراب بدا سهور هرابا خنا خيزتي خاو بروجا يومان خنا خيزتي بركة جراجي رسول الله صلوات ربي السلام عليه بركان جرتو نسي جبيسا صلاة غويا صلاة دنديسا قرآن قرأ دنديسا دلغا دي سيلي دلغا جو دنديسا سهور خنا يجو حتى تمير سدينياتوس حتى آنان دو يدو يدو كلاسة حتى بشان كلاسة تكو يدو يدو إرابا نيتيجو هدو بريدا يوم مو غرتي أما اللي هرابا بيخا ديفتيو خرفتاتي الفصل بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السهور جي غرغرمان سومنا خنياتي في سومنا أهل الكتاب هرابا نياتشو راجي سومنا خنيا سومنا أهل الكتاب كنتاني يهودا بنصارى كنتاني نير هبن يوم مو يريمني سينكوتي غرتي هرابا يرانفتي سومنا خيتوما فوفتا راكونغو أكا سنة مو هرابا نياتشون وليس بواجب يو إني غرتي سيدبري نبدا يجو متي أكس سمامري hayyee gaafii itti aantu ceena sagaleen nuuf hin dhageemtu kam goonare mootirre dhaga'uun dadhabee waa'ee soomana irraa gaafachaa jira obboleessa keenyaa gaafiin isaa hin dhageemtu yeroo biraa irra deebi'ee akka gaafatu إن شاء الله تعالى عبدي قبنا خرجا في سيتان توتي حوالين جنو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكمل نجستني نستطيعنا غافي وين قبا غافي كي يكنا جبتي غافي يسي مكار غير إنه رياض غير مكة سودي متجر كي يرون سوما لما مكة غسني كان ينبودا لما فرين جرا غربا ولنجر سني جوال الرازان قبا لما جوال الرازان بيننا أذان بيسون قبا داجر نتفيد وان قبا نون eega seen qabanne kan ulle kama reyaaditi waan beenu qabanne
booda lama wala gabbuunu azaan reef alaabaa jira umman reef qataa jira gabboo yaalatti lama walatti illee gabbuun isu qabanne akkam sababni gaasanii kennichuu sin gaafadhu barbaada gaafiin biraa biyya Suudi Arabiyaa keessatti kalaasi ummanni kun ummata dhuma amantaa qabuyyuu ummata baay'ee nama rakkisuudha talaataa fi amma kun fakkeenya guyyaa jummaati azaan nus wala gabu gabbaanii salaamuun dhabne yeroo gabbaanii salaamnee achi as deebinu shurxaan jiran kun karaa dhaabatachi nama qaba nu baatii lamaaf karaa haan lukaan deemnee dhumne jarri guyyaa takkatti si fuutee biyya naa buufti ummee akkamii maasa ta'ame kun azaan nama dhageenyaa fi niyyaa qabnaa akka baanii salaamuun dhabne mee akkamii fanu godhaa gaafii kanallee kalaas mee itti dhagaasuma salaasaatti ammoo mee maal godhaattan ifa addaan nu ba'a. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam naga jirtanii instaata keenna gaafii wayin qabaa gaafiin kiyya akkana jetti gaafa yoo si makkaarraa gara riyaadurraa gara makkaa osoo deemutti jirru guyyaa yeroon sooma lamu makkaa gasenne kaaneen booda nama afur hin jirraa gurbaa waliin jiru sun jawalarraa azaana qabaa lamu jawala isarraa azaana beennaan azaanni baay'ee sooma qabadhaa jedhanutti fide waan qabannuun eegas hin qabanne kaanullee kaman riyaadiiti waan beennu qabanne booda lamu yoo laggabbuunu azaan reef alaabaa jira umman reef qataa jira gabboo yaalatti lama walatti illee gabbuun isu qabanne akkam sababni gaasanii kennichuu sin gaafadhu barbaada gaafiin biraa waan jobboleessi keenya riyaadirraa gara makkaa yana jeemsa riyaadirraa gara makkaa yanaa nuti nama hanga sadii kana wajji deemanii odoo deemanii soomana qabnaa moobaayilirraa azaanni dhufnaan azaannaani yeroon geesseetii gartee furaa jee waan furruun nu kannee furree jee gidee makka gasseennu azaanu jiraa hangam takka akka addaa turan azaanni beeytaati daqiiqa 5 faa bol booda gartee tura azaanni gartee onnidha hangam takka hanga adda turan illee nu himutti hin jiru hangam takka hanga adda turan nu himu qaba san akkasitti nu himennaan takka sani taanta lamadaa kan akkamatti irraa dubbachuu dandeenyu talamadaa ta dubbii shurxaati shurxaa kana gartee azaana jummaallee ni dhageenya shurxaan kun nu qaba akkam taanaadha wallahi dubbii shurxaa tanaan amree sheekottuma suudii jirtuuf diimna isaan irraa gaafadha warraan beeynu amrii gartee jabeenyaa fi laafinachi jiruu nama ija arkeetu akkas isaantu beekaa isaan harraa dubbatanii isaan gaafadhaa sheekotti jirtu ayyee karaa gaafiitti aantu cenna rabbi shurxaadhan isin irraa dhorku biyya isii siyyaasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafeen ani lamata qabadde dhufe dhiifama immoo gaafiin dhidhiira sijiitiin gabaabsee gaafadde namni akka jiru silaa biyyoo namaa jira umriin namaadha deemuu jirti namni niitii asitti wanti kan hojaartii asitti fuudhee bultii jaarrate ishiin mana namaa kee dalaguun dhiiftu mee akkam godhama namni ammoo takki nama mootummaa biyya keenya zaalima san baqatee biyya kana dhufe jira. namni umriin isaa deemu ammoo niitii fuudhee danda'ee jiniin taa'uu mana dandeen ta'u jechuun maaliifin akka biyya kanatti waan jajjabaa jechuun umriin biyya namaati wanni kun akkam godhama bultii jaaree ishii mana namaa dalaguun dhiiftu ammoo mana namaatiin dalaga jee dandeen jiruu ofiin oofatu waan niitiin fuudha jee umriin isaadha kutaa jechuun umriin isaadha deemu jira jechuun uummata kamii dhagee jira mee wanni kun akkamitti laashema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sigalte yoo ayani teenya umri nama kutaa yoo ni fuuna nama hojjetti taa'ee jedhamtee isu kun gonaadha. Obboleessa keenya kun waan jiru duuba waan ajaa'ibaati. Yoo gartee ni fuuna yoo fuunu jennee teenya biyya namaa jirra nama yuukaane dubra keenya dardara keenya buqqaanee biyya namaa jirra. Hin fuunuu ni tatteenya yoo jennee ni nyaannaa ni dhuynaa gabaabdutti. Umri teenya laal ni deemti yoo ni tatteenyee dalaganneen. Ifdadhamne yoo ni fuuna jennee isiillee mana namaa daleeyti yeroo tam isii harkannaadha kunillee waan ajaa'ibaati ala amrun ajiib tuni waan gartee wallaahi namayyuu gartee isiinis inninis wanni manaa baaniif dalagatanii warra isaanii gartee gargaaranii ibiifis fooyya'u walaakin gaa fuudhaa heerumoo itajaan silaa aslitti namni والبرا جراتشو يسينس ديمتي دليدي باتي خيسا سب غلام وسدي فول اركن اجازه غايسا ما بيخن قبل يسنتو بيخا انغتبان والله امرين تندوبا غرتي اكو مسلا غردا يسن وني نجيرتو اكو مسلا غردا بدير رافغادا وني ين تكنجرت نما فودا يسن فودا دبتني تاورا
guyyuma ijaazaa baate ol harkuutu irra caalaa tanumaa tana jidduu Furmaata gaafii chumarraa dhufte takkaa jira sheekha tan kaleessa nama hedduu dawwalee gaafii tana kaleessa akka carraa ta'eetiin immoo banee ture beekte nama hedduu na dawwalee ni heerumnaa namni wanni ol fuudhuuf wanni ol heerumuuf ilmoo horkachuudhaaf waan ta'eef abbootiin mana keenyaa akka ilmoo horkan nu hin jaalatan yoo ilmoo nutti haftellee nurraa baasan maaliif hangisiin sitti haftu teessaa mashaqqa nu kaayan kanarraa ka'uudhaan hedduu takka rakkannee jirra yoo garatti haftee gartee dhiifannee guddifna jennee garaan nu tullaa dhiisee nu biraa deemaa jennu dibataa jennu jala kanaaf kaniina kana gartee halkanii guyyaa kaniinuma nyaannaa wanni kun akka amantiitti akkamiin ilaalamaa jenna tokko immoo bishaan osoo akka isii ilmoon itti namni baasee gannaquu ni danda'a waan jiru shee kana gaafadhu jee gaafii kana tana kaleena dhufteetiin ayyee jeetuma dubbii tanaan na yaadachiise. Ayyemee tuni gaafiin dubartiin gartee shamarran ta'eerumtee akka ilmoon itti nafne gartee khaasatan hedduu namni gartee rakkachuu jiru karaa biyya Suudiiti. Maaliif jennaan ilmoo tanaas hedduu rakkatan yoo gartee ilmoon tun dhalattees fuudhanii biyya geessan maaliif jennaan rakkisa. Arabnillee maallaqa irraa fedha baatitti ilmoo tanarraayis wanni wayii kannitee ta'iqaamaatis tamaalee of isinis dalaydii inni dalagaa ilmoon tun akkam taate tunis cinqi garuu waan jechu jiran shamarran duuba nuti gartee heerumne jaarsi keenya kun yoo gartee nuti yoo ka ilmoon nutti haftee ka ulfooynu taate nu dhiisee deema kiniin maan nyaanne jaa yoo kiniin nyaanne amma dubartiin fakkeenya odoo hin dhalin odoo hin dayin duratti yoo kiniin nyaatte side effectiin isaa hedduu badaadha amma dura irraa dubbadhee jira peejii diya seentanii ilaaluu ni dandeessan akka malee wanni kun maal akka dubartii irra fidu irraa dubbanne dhiiga danfaa akka itti fidu maadiyaatii akka itti fidu gadaamee isaa isii akka gartee akka malee godhu dhukkee godhaa jechuudha akka isiin lama dagartee ilmoo tana irra guddaan dubartiin itti gartee sababaan itti ilmoo dhabdee dhukkooyte irra guddaan maal irratti sababaa yoo jetteen hedduu kiniini nyaachuu ture odoon hin dhalin jetti. Tanaafuu duuba dhiirti gartee yoo kiniin nyaattan malee hin dhufu kiniin nyaattu malee sitti ni da'amu yoo kaja'u taate wanni kun dubartiif hedduu khatara. Akkasirra yoo gartee inni kiniin nyaattu malee jee kiniin hin nyaatin. Kiniin hin nyaatin hin nyaadhuu jiin yoo inni nyaattu malee jee khalaas irraa adduma deemu akkasii ifin alaakin dubbii takka na yaadachiifte ifin balleessin dubbii takka na yaadachiifte beektaa halee nam tokko dawwalee waan naan jee eegaan heerumee waggaa tokkoo fi cinaa ga'een jira hangaan jiru kana keessatti abbaa manaa irratti waan hin carraaqolee qabu jiraatti. Ayyee yoon waan hin dalagu kana itti fidu baadhee hin jaalatu ni lollaa hin fayyadu takka baqaa nyaata kanaaf dirqama waan hin dalagu isarratti hin galchaatti. dur umman xiyyataa mana guddifte achuma isaan bira wal bira jiran hayyee umman xiyyataa mana guddifte biyyatti isaaniin gargaara amma immoo gargaaruu natti hin dhiisu waggaa osoo naaf hedonitti hin dhufin dura gargaarte ummaa ta'e ni keenaan jaatti hayyee ummaan xiyya mana dhukkubsattee waan itti yaalamtu dhabnaan ciisu jirti ergi bijee kadhee dadhabnaan manguddoo himadhee manguddoon hojiitti haasofiteetti aboo sheen waaruu jaarsattiin kan inni waan dalaytan kophaa jabeeffadhaa jee akkas taatu ganaa waan akkasittiin kan nuun jeen jette hayyee akkasitti isaanii beekaa jee mashaqaan akka ijaarsa hiyya kun ammallee isin inni aan mula lurra deebi'aatiin irratti himaadha itti buleetiin deebi'aa. Ayyee inshallah duuba wanni jiru yaa ikhwaani namni asiin dabalu jirtan kun mee dhiifamu nu godha telefoona kanarratti nurratti hin dawwalinaa telefoona kiyya kan dhumtii 60 irratti hin dawwalinaa itti waraabu jirra waan ta'eef dhiifamu nu godha. Kanaafuu duuba dhiirti teenyaa takka jaartii isaaniitti yaaduu qaban. Amma isaan wanni gartee ulfa dhoorkuutti jiraniif waan deemtee dalaydee dhuftuuf akka dalagaarraa hin hafneef akkas dalagaarraa akka hin hafneef waan isiin fidde liqimsanii deem dafi kara dalagaa jaan baafadhu deem yoo ilmoon garatti hafte dalagaarraa is haftee jirti dalagaarraa hafte amma taargeenni isaanii ilmoo jibbansaa beekadhu maallaqa jaalala maallaqaati ilmoon tunis hiraarii yoo isiin ulfat ilmoon itti haftee dhiisee biraa deema akkam taatire isiinis kiniin fudhatteetuma if dhukkeessuu malee idan duuba kiniin kun gadaamee isaa isii daaraa godha dhuga walitti himnaa shamarran keenya gadaamee isaa keessan dhukkee irraa kaasa kiniin kun inni yoo isiin da'uu baatte gosa biraa fuudha laazima tun akkas yoo isiin da'uu baatte ta biraa deemee fuudha inni irran kaa'en kanaafuu shamarran waan kana gartee didu akkasirra gaa firraa yoo gartee
soomanteet moo jiraattee nagee aanteessee ofirraa dalagattee irra jiraafiyu soomantee jechuudha badiirraa fagaattee san akkas kiniin hin nyaatin san akkas takka talamadaa tagartee amma ustaadni jawtana jaartii jechuudha jaartii gartee jaarsaa jaartii walii galtanii wajji dalagattanii isiin warra isaanii haa gargaartu atillee warra keessan gargaara warra isaanii gargaaruu hin dhoorkin mucoontuu wanni biyyaa baateef warra isaanii gargaaruuf lubbuu isiitiif ta'u ati waan isin daleeyde cufa harka jala qabattee ati qawwaamummaa akkam qabda arrijaalu qawwaamuun ala nisaa'iin hin jirtu ogguusan qawwaamummaan ta'e hin jirtu namni dirqama nafaquu qabu isa dirqama kana nafaquu qabu isa ka masruufa baasuu qabu isa masruufni isarra waajiba shari'aan isarra waajiba goote amma isii godhan isan amma gartee dubartii gartee dhiira nafaquu jira biyya gariiti biyya cufaa miti dubartii garii jechuudha turileen dubartii garii dhiira garii dhiirtaalee dalagatti jaartiif masruufa baasa akka gaafii obboleessa keenya kareefu sagaleen gaafatee fayyoo laalle waan inni jee sirritti wallee nuufuun galleensee waan jee dubartii takka eegee heerumte daleessisuun akka shari'aa islaamaatti ni danda'ama taa'oo inni hin teessu akkam goonaadha dilii wayii irra katabamti obboleessa keenya nama raamata qabuunne naam wanni jiru waan kanallee irraa dubbadhee ture beektaa zamana gartee hedduu namni follow hin goone saniin gaafaan biyya jiru irraa dubbadhee ture finfinneetti sharxii gartee itti jaartiinis itti dalaguu jaarsii hayyamuuf sigalee useymiin rahimahullah irraa dubbatee albaaniin irraa dubbatee sharxiin duraa yoo gartee ganama duraa intala teenya tana dalagaa yoo isin doktora taate yoo isin barsiisuu taate sharxii intala teenya tana gartee dalagaan dhorkine nikaa sii goone yoo jaaniin nikaa godhaniif sigaluu jirti dubbiin intala teenya tana dalagaa hin dhorkitaa hin dhorku siif kanninaa dalagaa dhorkuu dandeessu jaaniin haya dalagaa shartii dalagaan dhorkineen nikaa naa godha sigalee ni godhaniif nikaa kana muciyyoon tun barsiistuu riyaala 4,000 yoo nyaatte masalan barsiistuudha yookaan doktora riyaala 4,000 baatii yoo nyaatte riyaala 4,000 kanarraa cabaa takka fudhachuu hin danda'u jedhe Useymiin rahimahullah المسلمون على شروطهم شرطي ما استهللتم فروجهن شرطي جرا شرطي سن ديغون دندو جارسي تكسن غافس من داوا تكران قبو يومو شرطين غوديني مچيون دكتورا مچيون ما غرتي برسيفتو ريالكم افرنيات جارسي اگا سينيفود ويتفود شرطي ودوتين غودين نخا غورانيف ويتاروزا بان كاته كر دلغا بورسا فنيفته غر دلغتين ديما يتن هندم تو تاي جان جارس ندنده هندم تو دي تاي جان يو لك ينين دلغدا هايو دليده برسنتي هنگنا إرانا أخوت من دا غيرا تاگه كجولت برسنتي هنگنا إرانا أخوت برا ولتان مالف بس دلغار اور كه خنا جان جارس برسنتي يو فكنيا ريالا كوما سديو أركته ريالا كوما إرانا خنيتا يخاو دبشن إرانا خنيتا يو جه هاي تاني ولي غلاني gide min dasi furatte reala di bashanan kuman ni kanditif kumala meni fif kabati uji galla kisu saatin hakada kasiti fatwa goran sheikh muhammad salah usaymin gutu arka jala kabachun tum bida or saudi videtun gale tawri saudi demun tawri garte saudi demuni tadirti tenya ta saudi tafidde harka kajirutti gale kabachun tun enjirtu sharia islam mirun gari miti dunya tana irratti waru anga to korre jiranna hanga kana jecha akkan taare gurune somar bachi sada miti rabbi sodachu gari da darga gonni khayna yo mali fanan dubarti tan rahmata godu fi kaban yartin tun obboleyti saati du namni baga hada saati abu saati sani matan du wonnuma nufurani bunu tole sifacho fi be kama tanu ma khanta tu jar sabiyata aydi achi asergata wa min al ajaib achi ta aydi asergate amma khaleta kawan jette sani setu gara lafani akasi rakonsani achirraan achinne ergee jette baara gubbaan gideena yemanii achi suudii seene na boodaata biraa fuudhe gideena dawalee na hiijeelis na hiikudida bar fitiruma gartee gaafiin akka gaafii biyya suudiitii dhuftu ilaal nukureera raamtu ulfina isii akkatti jabaattu akka malee ulfaatti akka malee mataallee nama dhukkubsiti akka malee isinaasistillee waan jettullee hin beektu gizee garii waan isaan se gaafatanirraa waan deebistuuf hin beeku hedduu nama naasisti akasi rabbi rahmatan ufa godu wallahi wahdu jira rakon tenya imam tendumtu me kharma gafi sit antu tahajena inshallah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ أرجع فينا كناتي نمني يرو بيجر راقية تكاو بيهندر حجي ودو مقادر أيام مو حاجي أبلو جني يامما
Haji abaloo jechuun kun daliila quraana jiramoo moo namuma keenya abbaafata addaan nu baasuu dandeessan. namni tokko odoo hajjiin dhaqin maqaan isaa Muhammad Adam Yusuf Ibrahim hajjii dhaqee wayta dhufee Haji Ibrahim Haji Muhammad Haji Mixikisho Haji Marre Haji janiin kun cuftin jiru maqaan isaa Muhammad duraanii seega hajjii godhees Muhammadu Haji namu hajaaf dhaqee dhufe hajjii sanii alatti gartee kanuma onni jenna jufa Haji janiin sigale kuni waan takkan jiru maqaan akkasii waan faayidaa hin qabne. naannoo tokkotti maquma kana jijjiirrachuu numa waan akkasiin na fakkaatti achi dhaqee dhufa maqaan Haji jedhanii inni hojjetu hojii ajaa'ibaati. Rabbi rahmataa godhuu fi karaa gaafii itti aantu jenna. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكنا يتجا قافين كياس يا أستاذة كينيا جزاك الله خيرا بيوت أربعة كنا كيستي وأرجع وني أرجع سنسي روبا تكويو أرجاني يعني سا وقتي مغرب في إشاء ولدت صلاتني أكسمت هنگا جدني أكم أسينمو أكم جتني مي حال شريعة ما جدا سنرا بربادة السلام عليكم ورحمة الله yeroo roobaa maghribaa fi shaayii walitti jammii godhuu tana biyya Suudii keessatti akkasitti agarree mee ustaada maal jettaadha duba waan jiru himna hadiisa gartee riwaayaa muslim irratti rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi jamaa bayna zuuri wal asri jaa zuurii fi asrii rakaa afur afuritti salaate zuuru marratti zuuriis afur salaate asriis afur salaate takka maghribaa fi shaayiis gartee maghriba salaate sadii ishaayis fidee afur salaate من غير خوف ولا سفر ولا غرتي ولا واتكمل خوفي تكمل سودا تكمل سفر عملت جمي قد رسول الله الاسلامي دوبا وني غرتي اركا والقبن وري غدي وانجان اكما رسول الله صلوات ربي السلام عليه روبا في سودا في سفر عملت جمي قد سنتي غزي روم ننجر جمي قد عمل يرو روبا غدي ناجان وري توك العلماء وانجان ومنهم علماء غرغدور وري غرتي جمي غدو ندنديما رسولنا صلوات ربي السلام عليه أدو أن تكملت أدو الروبين أدو غرتي سودا ملي سفر ملي جمي قد إيجان ومنهم إمام أحمد بن حنبل يجوز الجمي ومنهم إمام الشافعي ندن ديما جمي قدون شيخ محمد ولون كتاب ساكت بحر المحيط في شر مسلم بحر المحيط الثجاج في شر مسلم ابن حجاج جيدي بحر الميت محيط ساخنا مسلم قرتي مجلة أفرتمي سديد تبازي علي ما قد حرم جر أكذلك أكسمت ملي زخيرة نسي خيزة اللي رادوبته وان جئ رادوبته جمين توني دنديمتي إمام النووين مذهب ساتي قرتي قرين ورا قرتي إمام الشافعي لا نديدن جمي قولون دنديمو جاني خنا دوبا إمام النووين حقني جي جمي قولو دنديما جي مذهبني كين يجدوس نتي حق أجلا يانا جي رسول الإسلام يجا جمي قولي صدا تكملي واتكملي تنافو يرو روبا يوروم نجراته يوروم نتجراته يوروبي ماس حروفني لفجرات حروفني تكوتا كيو خبي سكابته جت رواية أبو داود حديث سيات حروفني تكاتا كيو خبي سكابته مسجد الرافته من صلاة دنديس هذا الشريعة حديث أكون جمان سر خفه تنافو جمي قرتي مخربا في شاهدنا يرو روبا أكسيت إمام النووي ندندي مجي شيخ محمد ولهم فيدي ابن تيمية فيدي المسألة الراجح يجوز ندندي ماجي جمين ولكن آدا كان قول النيجي آدا قول تون غيو قولو آدا قول تين منو يرو روبا غيو قرتي قولون نما قرتي آدا قول النيج ندندي ماجي يتي كتاب ساخدتي إرى دبتا أكسي دبين ما اسمك يا مال جتمي غافك يا علي حجي قديتنين طواف الليل دبيتي قالي إرجع وسمتا فرادين تشوف باسيتين متى الليل فرادين ورق يلي وتر برمي أجر راجع ديمي وتشوف متى هذا بكنت أسو متى تنوجو يلي فراباس وتشوف حجي قدين جتشو umraa goote umraadha tagoote umraadha muwajji haji
طواف اللي جيسي قالي وسومتان التي ورا كيان دي ويت دبلمي أجر رأس دي متى كان هذا دي كومو وسو متى الذي نشوف على كل بس ورا كيان دي ويت دبلمي كانت تجي كي يوين يلا ولا يجوا يعني أي قافيتي بروس دي بفنا إن شاء الله أي إن شاء الله بروس الله سيدي hayyee obboleeyyan keenya hedduun gareerra nu galchaajanii raqama isaanii ergaa jiran mee namni jirtayyoo jiraatan lakkoofsa isaanii qabaa fi irra caalaa immoo lakkoofsa keessayyoo argitaniif irra bareedannee yaanna sheeka jalaas tahee ana jalaas warreen jiran gareerra nu galchaajanii lakkoofsa isaanii ergaadhaa jiran waan ta'eef mee lakkoofsa keessa ol darbaaf yookaan kasaanii kana qabaaf keessayyoo kan itaniif irra gaariidha karaa gaafiitti aantu dabarre. بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكافي وين قبا كافي تجاري كافي لماتي كافي نسي دورا واي صلاة راشي جورا صلاة إشاي صلاة الرجال سو صلاة وتري صلاة جرو أتوري لغونا تربت سو صلاة داني كتين أتوبرات أيور لا توري لغونا رجعتي صلاة نكسم كم تلالما لا كافي نسي لما تامو واي رات كبا ولا راشي جورا أمجاد تكون جار لأن يعني فيني وربنا نجرو كرجال يوري جورا ورات مرات ورد لين ورمات مرات ورد لما فني ورد فني جورا أنا كانوا هيدا نسوي ما كمان يجتورا جم ما برا لسه هنتاني بيجي تفقوا جران يجتورا لكن وادا ويسيني في سببا وادا سيني كايران يجتورا ما في من وادا سانغوتا شو هندان دينه جرا أرجع وادا سانغوتا شو هندان دينه مالي كرجال يجتوان ترى نكابو ساجرا جروني وانت تونا كارشارا أكشارا السلام عليكم كم تلالم تدا كافين تيتنا السلام عليكم ورحمة الله. سن لازم أقفن تروي لغوز أمير ديف إشاعي صلاة أنا سنة صلاة جرنا دفته وبلين تنيوان جتو إشاعي صلاة أنا سنة صلاة جرو وتري قرتي صلاة الليل صلاة جرو ندفه خلاص إشاعي درا بافته وتري چمت قرتي دابو چمت دابو سنكسي تاني مو قرتي غربا والجالنيتي ورخن يلمي ولد دفه وعادة قرتي نكني وعادة سنين nikaa godhanii waan nakan kun maali waada shari'aa laalchisumoo maali addanuun baafne bulintee waadni kun maali waada waan hin guutiniif mucaan ammaas hiikaa jechuu jiranii tanaafuu waada san addanuu baasee achirratti gartee irraa dubbannaa jechuudha akkas hayyee gaafiitti aantu ceena waaduma kana waada guutuu hin dandeenye wanummaa seenanii tanaaf عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ تكينا ما شاء الله جزاك الله خيرا. ربنا الدنيا آخرتي وان هم دايسن هامل كيس سنين جدا grafik أنا سيدر اللي قافت أنا ديني لأن تكفى أنا كريستيان بجدا يرى يعني سان تيفي يرى إيده اللي فتحنا نابتي وفتحنا قطعتون كوني أكم من تامو وانتو لكن تو جتني أكم قلون الرجل فتحنا وكان قطوه يمو yookaan nama kiristaanaa wayiitti kennuu yommuu akkamtu narra jira godhatanii salaatuun godhatuun olii galattuun taa'u akkami jechuudha. Inni lammaffaa dammoo namni tokko ulaagaalee rabbiin hundaa yoo guute salaatarraa waan rabbiin jedhe hundaa yoo guute yoo quraana hin qaraane jaayinata galuu danda'a. Gaafintii kaluma jazaakallahu khairan. obboleen teenya waan jettu nama gartee kiristaanaa biraan dalagaa yeroo idateenyaa huccuunaaf bitanii jetti yoo gartee sii bitan silaa'u kannaadha huccuu sii bitan bitattee itti salaatuu nu dandeessa inni dhorkaan jiru kannaa akka gartee hadiyyaati. Talamadaa gaafiin isii yoo namni tokko gartee waan rabbiin yoo cufa guutee quraana yoon qaraane akkami quraana qara'uun barbaachisaadha. Egaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan rabbiin shirkiin dalaginiin waan rabbiin yoo guutee quraana gartee yoo kan qaraane taate akkamiidha. Quraan numa qaraamaa yoo kan beeyne taates baratteetuma qara'uu barbaachisa. Immoo rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa quraanan qaraane jee gartee quraana qara'uun maadaama gartee yoo shirkiin ta'in ibidda sinnaku shirkii won ta'in akkasi Allahu alam. ayyee gaafitti aantu. الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذتي جزاكم الله خيرا. أبا مناتي أبا مناخ نزل هاتي مناسات يقول دوتي وري هذا مناسي وسيت جتور أبوليت ما يسيت أنا في دني كنني في إني كنا كملت إلى الله ما شريعة الله ما خيزتني دندامون دندهمو من بيت جتور يو دندهم مو كملتي يرمو سنفودني يو في دني بيني
Duuba san keessatti yookiin kun torbaanuma san keessatti fudhanii yoo fidaniif immoo yoo turee erga inni taajaan kun irraa galtee booda yoo fidaniif danda'ama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abbaa mana beektaa kira deebise. Ayyee hangasuu الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذتي جزاكم الله خيرا. أبا مناتي أبا مناح نزل حاتي منايسات يقول دوتي وري هذا منايسي تنجتو وبوليتي ما يسيتنا في دني كنني في إني كنا كملت إلى الله ما شريعة ما خيزتني دندامون دندهمو من بيت تنجتو يو دندهمو كملتي yeroo san fuudhanii yoo fidanii duuba san keessatti yookiin kun torbaanuma san keessatti fudhanii yoo fidaniif immoo yoo turee erga inni taajaan kun irraa galtee booda yoo fidaniif danda'ama. Assalaamu alaikum. Obboleeyyiin tajaajila waan jettu nama tokko gartee jaartiin irraa wayoo duutee warreen talaa jechuun intala isaanii talamadaa ji'uma san keessa kan nuufi ni danda'anii wani dhorkaan jiru ni danda'an. Iddaan qabu ni jaarsi gartee yoo jaartiin irraa duute iddaan qabu jaartiin immoo jaarsi irraa du'e ji'uma san keessa ni haa godhuufi hin danda'an santani yoo gartee warri soddaa gurbaa kana jaalatee intala isaanii talamadaa yoo kan nuufi fedhan ni haa godhanii fi kan nuufi qaban ni haa godhanii fi kan nuufi ni danda'an kan haan goone immoo usanii mana yoo geessan san zinaa Tama dura raduban. Jolle aku diktu jadi kau mana kaisun? Akkana kun akkana takka gartee dhiyoo tana gartee keessatti obboleeyyiin tanya takka nu himte hedduu waan nama gaddisiisaati hedduu wanni kun aadaa godhatanii gartee zinaan lafa balleessan wanni kun khatara warri gartee intalaa yoo gurbaa jaalatan intalti isaanii yoo duute intala lamadaa niqaa godhee bikka buusaaf kan niqaan goone manuma ol naquufin hiya mina zinaadhan taatu. Ayyee obboleettiin keenya tu waan jettu tamma dabalte obboleettii tiyya takka jira uummata arabaa kanaa wajjin jiraatti aartii afaan isaa hin beekne arrabsiti dilii daadhii si honjuun hin dhiiftu diliin qabatteetti arrabsiti afaan keenyaani warri kun afaan keenya beekanii wanni kun dilii hin qabu. Laa yajuus. Isaan beeku baata rabbiin ni beekaa. Laa yajuus isaan yoo hin beekne rabbiin ni beekaa namni tokko gartee afaan inni hin beekne nama biratti haasa'uun hin ta'u nama kana zannii balleessita. Afaan namni hin beekne nam lama afaan walitti beekanii nama tokko afaan hin beekne bira ta'anii afaan bira haasa'anii qoqqofluun nama muslimaa gartee wanni godhu yaachisu laa yajuus malayyaa nama gartee afaan hin beekneen afaan ati hin beekne saniin nama gartee arrabsuun haraam laa yajuus dhorka haraami taa'ii talbuleetii teetiin. Ayyee gaafitti antu ceena waan takkaa yoo namni beeku baates rabbiin akka beeku yaadachuu qabna. Namni hin beeku innee dhiibbaa namarra gaggeessuu hin qabnu gaafitti antutti haa ceenu. Ibgoonii haala halluun takka takkaas. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah gaaffii qaba gaaffiin kiyyallee hooma dubartoota irraa. Dubartoonni keenya wagguu ulfaa hoodaan ammoo ulmaa jedhaman yeroo ulmaa kana keessatti immoo ibiddaa fi cuuphee qabatanii gara mana fincaanii deemuun akkamitti ilaalama? Takka lammaffaa immoo hamma guyyaa 40 sanitti marfa qulfii mataa irratti dirachuu yookiin galillaan mataa irratti dirachuun kun akkamitti ilaalama? Wanni kun osoo addaan nu baastanii baay'ee gaarii nuuf fakkaate akkana yoo ilaalan garuu waan xiqqoodha keessisi yookiin waan jajjaba ta'uu mala. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Maashaallah wanni obboleeyyiin tanya jettu waan gartee shamarran keenya biyya jiru aadatti gartee wayita ilmoo deeyan ablee bira kaayan ilmoo bira ablee bira kaayanii ilmoo tana jinnii nurraa jijjiirrataa maarree kana godhaa asi carqii takka waa hidhatanii ablee fudhattee sagaraa dhayitee dhufti. Qumbiifattiidhanii masirratti. Rifeensa fooniittiidhan waan ajaa'ibaati. Ilmoo irratti moo? A'uuzu billah. Tuni cufti gartee waan gartee shirkii keessa nama galchu. Ilmoo gartee jinniin nama jalaa jijjiirratti ablee fuudhii deemii sagaraa dhaqii kootu ablee ijoollee bira kaayee akkasitti gartee biraan kaayee kun cufti shari'aa keessa jiru obboleeyyitii gartee gartee obboleeyyan keenya ka shamarranii wayita deehan waan akkasii godhuun hin barbaachisu. Talamadaa marfe qulfii gartee mataarra godhan jette. Marfe qulfii mataarra godhan waan hin taane rifeensarra godhan mutaafatti suuqan waan adda addaa sibiila mutaafatti suuqan yoonni godhan kun cufti aadatun jaahiliyyatun amma aadaallee miti shirkitti waan nama ofaati waan gartee waswaasa
duratti gartee warri jaahiliyyaa godhu ummanni keenya dhaala jechuudha. waa hedduu takkaa jira waa hedduu yeroo deebisu dubartoonni waa hedduu takkaa jira wanni sun hundi waan shirki nama geessudha eeggachuu nama barbaachisa waan hidhatan haa ta'u waan suuqatan haa ta'u tan afaa jala kaayyatan haa ta'u ta ijoollettiidhan haa ta'u waa hedduu takkaa jira warri alaa dhufullee yeroo dhufan huccuu tan afa dura qabanii ciniin akkasumas waan san garree bar huccuu durii qabdu faa dura qabanii ciniin wallahi wani san sirri jirti ka gaafa dur gaafa nuti gartee yoo kufne qillee fi wayarra naqan waan akka qillee fi gartee qilleetti cabsanii bikka namni kufe kanatti hada kulluhu kuraafaata gartee waan shirkii na gartee namoonni gaafiteeti ayyee loomina ni torra jirtan gaafitti aantu ceename inshallah yeroo dahan calma jenii ciisuudha wanni biraa takka illee uusiituma ciisi baate hanga guyyaan takka hin jirtu hanga guyyaan afurtamni keegau calma ciisi akkas wanni fi tuufi ta ijoolletti hiituus hin jirtu shirkiidha wanni akkasii rabbi malee wanni waa nama godha takka illee hin jirtu gaafii itti aantu dabarrame عليكم ورحمة الله وبركاته شيخا قافين قبا قافين تيا كجتو ilmo yoo baatii shan akkas garaa baasanii jedhanii maali diliin namarra jirtu jetti ammallee gaafiin tiyya horii maarii malee nikaa buusuu ni danda'ama tariiti yoo inni biyya biraa jiraate yoo namni biraa biyya biraa jiraate horii malee maarii malee nikee ni bu'uu ni danda'ama jetti sadaffaan gaafiin tiyya haadha ofirraa hajjoon ni danda'ama kana jette gaafiin tiyya barakallahu fikum gaafii gaafadhee ture gaafii dheeressee gaafadhee ani gaafii dheeressee gaafadhee jedhe gaafii naaf hin deebine inshaallah makkiyaa dhaabuu ta duraa waan jettu gabaabdutti aadaan akkanaan jirtu tun gara shirkiin nama geessitii warra akkas godhu san gaafadhu tarii ati warra akkas godhuu ture san irraa ta'uu mala yoo dura akkas godhuu turte firraa dhiisee waan akkasii haadha irraa hajjii godhuu ni dandeema ni dandeema haadhatee ta duute hajji irraa godhuu dandeessa haadhatee ta jirtu ta godhuu hin dandeenye irraa godhuu ni dandeessa dura ifii gootee hajji dura ifii gooteeti ayyuuteet irraa goota labbeeyka ani shubrumaa yannaani wamin shubrumaa kam yannaani akulli bolesa qiyyaati hajjitee jee rasuula islaami dura hin hajjine yennaan ati dura hajjiiti eegasi shubrumaa irraa hajji infi'aalaan hajjiin san tasaa deebiti jechuudha tasaa deebiti san akkasii ummaatee yoo ati hajjite irraa hajjuu dandeessa yoo isin duute yoo isin lubbuun jiraattee hajjuu hin dandeenye ummaan ta'e dura ifii hajjitee ammas irraa hajjita ayyooteet irraa san akkas ammas maarii malee ta ilmoo san boodarraan godhaa maarii malee maarii gartee malee gartee niqaan buusuu ni dandeemaayidha wal keessa onni goote yoo jaarsa keeti hojii wal dhabde yoo wal dhabdan yoo ati jibbite masalan jibbaa maarii dhiifteefiiti ani kuliif godheetta akkasi gartee inni kulii gartee doolaara 1,000 ta'us 2,000 ta'us dhiifteefi yoo gaafas fudhattees fuutee kaash kanniteefi yoo gaafas inni sii kanne jechuudha kaash isaa kanniteefi na hiikettaani fudhatee siiqa san akkas ta ilmoo baatii 5 baasuun haraam guddaa tanaafuu duuba warra as keessa hin jirre gizee warra as keessa hin jirreetu gartee fuudhee ta'u tanaafuu ilmoo baatii 5 guyyaa 40tti nutfa 40tti alaqa 40 akkasitti ammas mudgaadha baatii 4tti gultii 120tti ruuyinitti afuufamti takka ruuyinitti afuufamnaan akaamnisii khaxara dilii gurguddoo ilmoo baatii 5 firraa baasuun dilii gurguddoo min alkabaa'ir yoo akkasi firraa baaftee kaffaartaallee kafaltii waan meeqa gartee onni taate gumaa irraa fuudhan ilmoo namaa gumaa kafaluu qabdii jedhu akkas gosa namaa akkas khaxara ayyee gaafii itti aantu ceename ilmoo firraan baasina rabbumaa isinii jira isin dhiisee kutus beetaa yoo hiikuu dideettanii yoo na gaafattan hiikuu diduu kana beetaa akkaataa inni itti hiikuu diduu fi akkaataa isiitis beekaniiti namni kun murtii godha malee yoo inni hiikuu dide akkam taatii qaadii dhaqiyyannaani laa hin jennuun odoo waa takka irraan beeyne jechuudha tanaafuu inni kun qacoollotti waan dubbiin jaarsaa yaartii
isaas gaafatanii isiis gaafatanii akkasitti dubbatan akkasi malee waan akka Ustaazantee nagaafii qaba. Gaafin kiyyallee adeerri abbaa kiyyaa nama lama abbaa kiyya wajjin nama sadii ka sadaffaa kun haati isaanii garagara jechuu abbaan tokko malee. Inni haatii fi abbaan isaanii tokko kun immoo obboleessuma abbaa kiyyaa adeerri abbaa kiyyaa kun haadha manaa ofii gatee duula biraa deeme jechuu yeroo duraanii. Biraa deeme jennaan intala wii dhalatte intalli sun ta'isaa taatee diqaalaa taatee namni irraa beeku hin jiru. Intaluma san adeerri abbaa kiyyaa kun fuudhe ka sadaffaa ka haati isaanii garagaraa kun. Ta'isaati diqaalaadha jedhee fuudheen garuu namni isaa irraa beeku hin jiru. Jara akkana kana nama akkana kana na siyamaa dhaamtanii fi ani immoo intala san immoo arrabsee jira silkiin dawwalee maaf akkana hojjettee abbaa keetii maaf heerumtaati jira wallollee arrabsee jira. Guddaa arrabsee immoo waggaa jaha walittis araaramne soomni kiyyaas narraa hin qeebalu jechuudha hojjetanii na siyamaa dhaamtanii isin jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleen teenyatu waan jettu adeera sadii jira adeerri tokko haadhaan adda malee abbaan tokko immoo haadhaa fi abbaanis tokko haadhaa fi abbaanis tokko ka adeerri kiyya kun jaartii fuudheeti jaartii bira duula deemee wayitanii dhufu intala deesse intalti tun gartee tasaa ta'uun beekamu wanni kun diqaalaadha deebitee intala tana ta gartee ta dhalatte tana intalti tun dubra taatee adeerri kiyya san ka gartee kaan fuudhee akkam jettaadha dubbii khatara yoo gartee miciyyoon tun akka jaanitti yoo diqaalaa taate fuudhuu ni danda'a tasaa deemite yoo akkasitti gartee yoo isin diqaalaa taate adeerri abbaan biraawu jaartii biraawu hin jiru inni duula biraa deeme ka biraa yoo duula irra gaggeessee irraa kadhaltu taate bikka inni hin jirretti yoo karraa dhaltu taate ilmoon san intalti guddattu san waadaama waan gartee diqaalaa taateen fuudhuu danda'a. Diqaalaa tana hoo eeysan ni kaa godhatan yoo jettee bikkitti ni kaa godhatan hin jirtu qaadii geessu malee qaadii geessa. Diqaalaan eeysuma hin qabdu adeera hin qabdu nam tokko hin qabdu illaa haadha malee waata kan qabdu diqaalaan gosaas hin qabdu diqaalaan gosa hin qabdu adeera hin qabdu obboleeyyan hin qabdu nam tokko hin qabdu akkasi beekaa wannummaan itti gartee shanyii itti laaqu jiran tanaafuu duba yoo wanni diqaalaa taate yoo diqaalaa taate akkas yoo diqaalaan ta'ini ragaa itti qabaatan yoo itti hin qabaanne immoo diqaala yaanii olorra oofuun hin ta'u yoo ragaan itti jiraate akkas yoo diqaalaan ta'in immoo fuudhuun hin ta'u haraam laa yajuus dura yoo diqaalaa intala adeeraa obboleeyyanii zinaa tanaan dhukkee walirraa kaaftanii deebitanii ni taamuun ta'uu duraanumaa sila waan kana ofirraa ilaaluu barbaachisaa ture namni rabbi isiniif araaramu yaaboo zinaa tanaan gadi dandeessanii ma irraa bitisa wanni tun gisee as gubbaa osoo inni waan laaftu akka fakkaatti waan gartee hammeenya isii osoo beekne miilaa fardaan dheessinuudha addunyaa tana irra jiraachuuf hin dhufne nuti irra carraaqachuu dhufne malee badii hoggaa irra daleegnu immoo waan biraatti rabbi raamata nuuf haa godhu siif hin gaafadha baafadha iyyaan rabbi si araaramu zinaa daleegne inni kaa holidhanne akkamii jenshee gaafii tana obboleessa keenya tokko nasiyaa waan naadhaame kana moo nama ustaazaati warra zinaan isinii gad dhufu kana lallaafaftanii tumamri isaanii tana isinii faraaramaa isiniif akkana ta'a akkas tahaa tana yoo jettanii daranuu rabbiin gafurur rahiim janii waan kana qabatanii dhufanii dubbii kana gajjabeessaadha qaceellootti itti himaa jiran sheelii jimmaatii fi doktor liwaal islaam nuuraludaa irra fatwaa isaanii godha waa'ee kanaan lolanii inumarraan dhageenii jiran sababaa kanarraa ka'uudhaan karaa keessan gadhaan furmaatoon harkachaa jiranii isiniif dhiisaa tana barraan dhufanii isin gaafachuu jiranii dubbiin tun dubbii jajjabduu gajjabeessaadhaa jiran isan sirrii jedhe sirrii waan dhugaati zinaan haraami namni kun zinaa odoo oli jiru ni kaa godhuu ni abadan numaa hun ta'u zinaa odoo oli jiranii ni kaa godhuun laa yajuus addaanii laa yankihu illaa zaaniyatan akkas zinaa gartee akkuma taanetti namni kun gartee warri kana nu godhe yaanii meekootu na bira jee badiitti dalagee waan akkana wanni godhu aga laa yajuus nama furii mooshanii wama kana nagaafatee ture imoon dawwalanii baatii afur wajji jiraadheetiin ni kaamaletti warri keenya quban qabanii yoo dawwallee ni kaa godhaannuun godhan ni kaa
abbaan guban qabu niqaan kun akkami waan juu nama hedduu tokko gaafate wallahi haalli ummata keenyaa ka addunyaa kanarra facee jiru si ajaa'ibsiise hedduu tokko bakka namnummaan kan zinaan dalagee waliin dhufu ni takkata jechuudha ni takkata bar zamanni badeeme kaarree adiiti wallaalaa osoo gartee waliin biran dhufne dura wallaalan durummaa ni qabdi moo hin qabdu wallahi wanni kana rabbi biratti hedduu waan nama gaafachiisaati waan namas qaanfachiisaati rabbi rahmata nuuf haa godhu mee kara gaafii biraa jeenarran turu tanaa warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz Khain jazakallahu khairan insyaallah gafin qaba gafin tiyelle warran shimarani tokko grupi margani ralfani grupi tabakana fa hidani tinin akirat bismillahir rahmanir rahim assalatu wassalamu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam amma ba'd jatti salamatan rabbufti akkana jechuun kun akkam shamarran kun yani khutbaa nutti godhamu akkam irraa qeebalamaa jiran immoo yeroo tokko salaamumaan banaa malee khutbaan duratti hin godhina jedhaani akkam diliin irra jirti isinin jira akkasuma mootu namni tokko adii umay sheer godheetiniin adii kana yoo nama kulliinaan hin gahin rabbiin biratti naaf fiddanii maali jedheetini rabbiin nama qaba wanni kun akkam abbaa yoo fedhe dabarsamuu dirqama inni nuuf kenne saniif dabarsinaa isinin jira barakallahu wallahi garee warri gartee garee wanni godhanii shamarran waan dandeessan numa godhaa malee garee gubbaa gartee bikka dhiirtii jirtu bikka maal jirutti gartee sagalee keessan gartee haasoon guddisina sagalee teessanirraa namni kun gartee waan biraa wanni jaa yoo gaafii gaafattan gaafadhaa gaafii garee gubbatti garee walii hidhaatii namni akka baratu godhaa sanii alatti gartee garee gubbatti shamarran hedduu if eeggachuu qabdanii jazaakumullah kheer jazaa taan immoo namni kun gartee audio kana gartee sheerne godhe naa godhe rabbii jii rabbi bira wal gaafannaa yoo isita namaarreen goone feetu sheer godhi feetullee dhiis dirqamni tokko sirra hin jiru dirqamni tokko sirra hin jiru yoo kana goote akkas taata kan harkatta akkas maaltu jiru inni kasi akkan harkattaa maarree harkattaa mintiqishoo harkattaa wanni ati harkattu gartee yoo goote yoo waan kheyrii taate su'aaba rabbisiif kataba inni sitti heddummeessuun sanii achitti rabbi sodaadhaa sheer naa godha waan kun yoo isin bira gee namayyuu biraan naa geeya yoo namayyuu biraan naan geenye rabbiin isinirra halaal shuuf laal tun cufti gartee waan hin taane kan walla faaqee rabbi isinirra halaalu akkamatti gartee namaan dhaqqabu hin barbaachisu ikhwaani akkas obboleeyyan keenya falli zinaadhaa kan rasuulii lafa kaayan sallallahu alaihi wasallam namni fuudha dandeenyaan fuudhu qaba yoo fuudha hin dandeenye soomanuu qaba soomana fagaadhaa zinaarra dhukkee walirraa kaasaa isheen waan inni juulaalla akkana taanee akkas taanee chaawuluun faayidaan qabdu nama silaa waan kana hin beekne waan kana barsiisuudha taati nama waan kana hin beekne waan kanarraa walabaa waan kana barsiisu taati kanaaf rabbi sodaachuu qabna fuudhaa obboleeyyan kiyya intala rabbii yoo isinii kanne ilma yoo rabbiin isinii kanne waggaa ol guddattee ijoolleen bakka fuudhaa heerumaa geessee isii walallaaluu eegalte walii kannaa wallaahi bilaashittuu waan taane nama dhiiraatti haamaa kannaafi warri nu dura dabran gaggaarii san akkas turan gurbaa dhaqanii yaamanii intalatti yaaqoon irraa fuudhi jedhanii kannuufii turan kanarratti warri mul'ataa fakkeenya guddaa nu ta'a jechuudha gaafaabsaa Abuubakri bira dhaqee Usmaan bira dhaqee itti kadhachuu ture fuudhaa jedhanii intala isaa jechuudha kanaaf warra keeysaniinis nama kana jaalanne rabbii jaalanne nu kannaaf jaanii yoo gurbaa waa qabaachuullee baate rabbii isin dura musaatti heeruma obboleessa keenyaatis fuudhi wanni gartee alatti waan hin taane dalaydaniif addunyaa tana yeroo gabaabduu qofa irra jiraattan fedhii daqiiqaa tokkootiif waan ganaa fuulduratti deemu dheertuu san if duraa balleessuun gaariidhaa miti. Dhageessee ati addunyaarraa namni tokkoffaadhaan saayintistoonni qoratanii addunyaarraa tokkoffaan zinaan karaa suudiiti jaa. والله كافر أبر يا كافرات كافرات وكنا جا بيجي بروكانا من تسلامة الرحمة لما فان هندي دلا قرتي ربي قدو في مال قدو في دلا تنوني قدون تكفر رسولي فيت صدف فارت أمريكا فافيت أفرا فارت راشيا فافيت هندي لما فارجت سيقله تنافو وانا دو قرتي غرانا من ياتات دون مناسسات بيا خدنا الدنيا راجيفت بيا خدنا الدنيا راجيفت وهذا لا شك في ذلك سيقله بيا خدنا وان في أجيف ده وان في وني جو هيشو سيقله والله بوتان سنبوتا ديني سابو تارو دنگلو توري بكا علمين حديث القرآن رامدو توري لفكسي تاچو اسيتي وجين هوغا بدين كان رتي دلغمتي
namni amantii islaamaa hin qabne qoratee irra gahee biitii badii dalaguudhaan tokkoffaa isii dhawgaa jiru kun cabinsa uummata islaamaatiif waan akka mataa gan nama cabsuudha waan akka nama rifachiisu musiibaa guddoo kun wallahi yooni soban jenne gaafiin karbi irra guddaa hamtuun dhuftu karaa suudiitirra teenyumaa utamma jirtu nu sigalemma rabbi rahmatan wafaa godhu kanaafuu hedduu nama naayisaa beek hedduu goraa nama nyaatti kana jechuun isinii kasii jira jechuu osoo hin taane warri biyyaatti sanuma namtichi baqataadhaa meeqanni qoratee baqattootaa miti warra qubataa biyyaa warreen gartee lafa san irra jiraatu akka isaan qorannaa irra gaggeessa hedduu nama naasisa hin barbaachisu wanni kana waan hedduu nama rifachiisaa zinaa soniduma gartee waan kana lakkisu diin keenya kana baradhaa wallaalaa akkana godha yamaniin deeman badii akkamatti karaa irraa qabaniitu wanni kaa wal godhan bahara suud karaa gartee biyya arabaa kanaan biyyoonni deeman karaa somaaliyaa kanaan achumatti karaa irratti akka fedhan gartee wanni jaan kun cufti alaaka wallaalummaa kanaafuu gara kitaaba rabbii deebi'aa dhiisaa badii dhiisaa wallahi rabbi rahmatan wafaa godhu nuti ummata nagee ta'uudhaan beekamuu keenya wajjin nagee dhabnee waggaa bakka tana daran suudii imma mucaa kanaa daran balleessuu ta'a ammaas mucaa marra beekanaatu daran balleessuu ta'a amma dhalaafis makiinaa oofuu hayyame daran kharaaba muteessi after amata 10 booda suudiin waan biraati awurooppaa suudiin nafsuha awurooppaa ta'uu teessi ameerikaa biyya sillaa gartee biyya yahudaatti itti yaaddu tana waan badii kana keessatti hedduun amantii tanallee gartee namni tokko yoo mataa isaatiif illee yaadu baate maqaa kiyyarran kaayyenne akka waraabeysi tagaraa malee ta maqaa yoo nu yaachiftee jeejan yoo tagaraa malee ta maqaa yoo nu yaachiftee jeejan waraabeysi dantaarraan qabu maqaa jechuudha yoo wanni akkasiilleen isin keessa jiraatte teeysan yoo yaadu baattan haadha abbaa keessan kabajaa biyyaa qabu san isaan saniif yaada maqaan balleessinaa yoo kana bira kuttan amantii teessaniif illee yaadame amantiin teenyatu maqaa sababa kiyyammaa baddii waan jiisni dhagamu qabdii karaa gaafii itti aan tocheena Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz gaaffiin kiyya akka jetti. Amma yeroo bicummaa koo jechuudha Suudaanii deemuuf ba'e naati isaa akka hojii deegin kan dallaalee wasiila koo ture. Wasiila koo sana bakka irratti nu gatee ijoollee hedduu wajjinidha nu gatee deeme. Ala kana dhiisnee biyyatti deebinee galle. Ala biyyatti gallu abbaa koo wajjin wal lolanii obbolaa koo wajjin wal loodanii jiran. Amma guyyaa har'aa jechuudha wal loodanii jiru. Amma diliin kana maaltu narra jira? Anarra moo wasiila koorra jira moo hojiin nama asii waliin fuudhamu jettanii amma akkam yoo ta'e. Adeeraa karaa dhiisee biraa kotte sanii warra isaaniitiin walii aaranii hin dubbisan wal. Anarra diliin maaltu jira? Adeerri isii karaa dhiisee deeme. Gaafa Suudaan hin deemnu akkasumaan jetti. Amma adeerri fi warri isii waliif dubbisan. Karatti isii gatee jechuun walleetti aaranii isin. isinis na dhiisee jettee himte qa himachuun dhabu tolchite ati yoo gartee warri keessan xiqqoo inni si dhiisee deemus daftee yaryartee warra keessanitti himte dhuftanii jirtan yaayyee gaafii itti aantutti tarkaanfanna insha Allah ta'ala obboleettiin teenyatu waan jettu sheekha namni bilbiltan kun afwan wanni isiin jettu gaafa warri keenya ni waliin godhan shartii takka irra ni godhan shartiin sanis gaafa galtan walitti aruuza godhatanii dhuftanii yoo hangasii wal cinquu baatan ni kaani goona waliin cinqinuu nu godha waan jirratti shartii tanarra warri keenya lamaa walitti dhufanii anaa fi gurbaa ni kaana godhate kana waliin ni kaanu godhan haa ta'u malee inni amma na bira hojjenna cinqaa hojii dhiisinaan jaa warri keenya immoo shartii kaayyatan san lafa jirti shartii san jechaan anis bira dhaquu dida wanni kun diliin irra ni qabaahi shartiin maal la kaanani shartiin isaan lafa kaayan gaafa biyya galtan ni kaa wal godhatanii walitti dhiyaatina ni kaa godhan gaafa biyya dhuftan aruuza galfattanii aruuza godhatanii waliin galtanii amma akka hojiis waliin dhoorkine akka waliis hin jeeyne akka waliin rabti dhanarra shartii san jechaan shartii warri gartee walitti hin dhiyaanne achuma suudii tattaan isin lachuu dalagadhaa gisee biyya dhuftan aruuza godhatanii walitti daamtanii khalaas aruuza godhattan nuun jaanii tanaafuu akkamii inni nayaamu jira shartiin akkanaan jirtu namni godhamnaan jarri waluma gallakisu wanni biraan jirtu wanni akkasiin daleeytu wanni akkasiin daleeytu wannummaan fuudhaniifu halaalaan gartee akka gartee dilii irraa tiifamaniif
tiifan maniif tanaafuu wayita kootu siin jee qaxitaa bira dhaqe jaarsa keeti ni haasaa qabda dubbiin hin jirtu way fireendidha shartummaan isaaniitu no shartiin akkanaan jirtu shartiin akkanaan jirtu shartiin akkanaan taatu ni torkiitti kun duraa jechuutu jira afwan abbuleeyyan keenya bakka takka nu baasee deebisu jira sabrii bar wanni konnekshinaan nu rakku jira gaanuma dandeeha inshallah nu rakke kamalee sabrii kun mucaan kharraabe dhuga baan taa'u lamaan irraa ba'uu jirti amma riyaad keessa charchii jaaruu deema amma waalaikum salaam warahmatullah riyaad keessa charchii jaaruu deema rabbi rahmatan faa godhu ayya kun kharraabama mucaan gartee irraa ba'uu jiran ajaa'ibaan nagee qabnaati yoo gaafii qabaatte gabaabsi gaafadhu akkasii shabakaan nu cinqe numa obsaa inshallah wal qixxeessina rabbi jee meekamitti badhee hafirraa buqqisu ayyaana mamanni gubbaatti dhimmisu kabbaanarraa dhorkaaf usee keessa ciisu mana nama ruube keessa nama jiisu duuba namni jiidhe kamittaa callisu waan birii miitana wanni nu dubbisu innamaa dubbatamee kabbaan callisu dubbatan furmaata sun barbaachisu namayyuu haa geessu qalbitti naa qabee yaa rabbi nasriin nu qaqqabee yaa mana mana maadhimmifte ani mana jettee nu sossobaatufte maalirra hanjabbiin sibiraan nu buute sibiraan hanjabbiin akkana nu buute hanjabbiin nu buute lubbuun meeqa duute hanjabbiin nu buute lubbuun meeqa duute citaarroo bandorkuu mana gubbaa guute silaa kaatee birraa mana gubbaa guute sa'ellaa duraanuu maqumatti fuute matumaa si jira malee maqaan duute maal wanni nu goote mee nu dhiifte hancabbii yaa rabbi nasreen nu dhaqqabee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafin qabaa gaafin tiyaallee haati tiya yeroo duraatiif kiristaana turte deebitee musliima taate jechuu abbaa kiyyatti heerumte achiin booda karaa akiraa deemte jechuu okay du'a kaafiraa hin naqanii jettan qanii namni sun du'a hin naqne moo guyyaa kaayyoo dhaqan rakkoo ni qaba gaafin lammataa immoo haadhaaf abbaa kiyyaa wanta tokko bitee masgiida kun kaadhatii haati kun abbaa kiyyaati yoo jedhe rakkoo ni qaba sadaqaa jechuu inshallah gaafin tiyataanuma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh obboleeyyin teenyatu waan jettu haati tiyya kaafira turte islaamoyteeti abbaa kiyya heerumte islaamuu marra duute akkasimi islaamuu marra duute haati sii muslimaa yoo islaamuu marra duute yoommoo hakufri irra duutu taate qabrii sii dhaquu hin dandeessu yoo hakufri irra duutu taate abbaas ta'e haadha ta'e maaltu ragaadhaa yoo hojjettu taate rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi abi xaalib gaafa du'e abi xaalib kufri irra du'e rasuulli islaami ali ibn abi xaalib maal jeen deem abbaan kee gartee adeerri kee kaafirri san du'e jeen deemnurraa awwaalii jeen rasuulli islaami aliyyi deemee awwaalee gale gizee inni dhufe qaamri kaddu jeen qabrii isaan dhayne رسول صلوات ربي السلام عليه قبري أبي طالب يجو تنافو أدير سا كتير تقرتي سجبا خشفاء فودي في شفاء سني بالدجان نمرة دملا لما ميلا ساجلا خاي بالدخي سباسه دملا لما قرتي سني قبط تنافو لا يجوز قبري لقون إندن جرو شريعة إسلامات شريعة رادو بندنت سنكسي يو قرتي عادسي إسلام ما ردوته واتك سن إسلام ما داو قبري مواجه فقوتي مسجد تاتو maqaa haadha siitiin jaaruu dandeessi rabbi qabeenya kanneef maqaa haadha siitiin minxaafa bittee naquu dandeessi maqaa abbaatiinis akkasumatti akkas deemaaf so'amu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaazi gaarii tokkoon qaba. Innis waa'ee salaatul leeyyiiti. Shahaadura salaatiin yoo rafee booda simmoo isaa saddeettis yoo dhagaye yoon ka'ee salaatee akkamii lama salaachuu ni danda'ama. Gaafin koonni lammaffaan immoo ijoollee yataamaa tokkotu gara biyyaa jiranuu yoo qarshii ergeen gargaare akkamii silaa biyya ormaa deemuun haraama jettanuu
warran bira jirullee kaafira garuu yoo deeggee yaataan kan gargaare akkamiin jazaakumullahu khairan ta'an baasan isiniin jedha. Obboleeyyiin ta'eetu waan jettu ijoollee gartee yataamaa gargaaruu ni danda'amaadha. Taan maal jette chiifte? Taan salaata leelii galgala salaatee deebi'ee halkanii salaatu. Salaata leelii ishaayii booda salaatee yoo fakkeenya ishaayii booda rakkaa 3 salaatte ishaayii booda yoo 5 salaatte halkan keessa yoon kee salaatuu ni danda'aadha. Witiriin gootu rakkuma 2 fi 4 salaattee dhiifti. Salaattee rabbii sii kadhate. Yoo galgala witirii gootee jiraatte. Ijoollee yataamaa biyya jirtu gargaaruu ni danda'a. Silaa dubartiin biyyaan baatu jettan dubartiin biyyaa bahu kophaa haaraa fi beekamaadha. Wanni isin daleediyoo halaal ta'e halaaluma. Akkas. Karaan koodiinii koo zinaan haraam ta'uu dhagee dubartiin makiinaan ooftuun haraam hin dhageenye jette sheeninis haraam jechuutti hin jiru. Biyya Suudiitti akkuma beekamu dhiiraa fi dubartii isaanuu hedduu addaan tiisan addaan eegala. Namni yeroo dheertuudhaaf hidhaa ture kan manatti hiifamaadhaa ture gaafa manaa gabbee badiin isaa akka guddattu waddo. Haraam jennee fatuwaan goone dubartii oofuun. Haraam hin jenne. Dubartii makiinaa oofuu haraam jennee illee fatuwaan goone. Namni makiinaa. Sheekh Mahamad Naasirdiin Albaanii gaafataniiti. Dubartiin makiinaa ni oofti jennaan haajaadhaaf deemtee gartee ooffattee galuu dandeessi. Kunoo gartee cinoo keessatti safiyyaanu cinoo keessa kaayee gaala kophaan deemtuni. Akkasan daliilfate imaamu Naasirdiin Albaanii akkas. Zinaan haraami dubartiin makiinaa oofuu haraami maarii. Akkasi. Ayyee akkasii asii galtu walaakin ammoo sababa makiinaa oofuu kanaan deemtee gaafa. Ikhtilaata gartee dhiiraa fi kana kanaan deemtee wanni gooti maal fannaan. As dura mucaan takka gaafii gaafattee turte dhageenya sheekha ichumatti soodumatti himee makiinaa qabanii obboleeyyan gurguddaa jira na bira bulanii makiinaa fudhatanii halkan deemanii bakka fedhan dhiiraa wajji bashannananii dhufan obboleessi yoo na gaafatu ni jiran waan jaan karaan nuti deemnu itti himinnaan jan kanaaf diliin irra ni jiraattee turte mucaan akkas jette makiinaa oofachuu tana keessatti makiinaa isaanii ichuma dhiisan laalamas makiinaa isaanii qe'ee dhiisan tanama biraa fudhatanii deeman dubartoota beeku sababa kanaan munkarri baay'ate jechuudha. Akkas naamusa fi eeggannaan ammoo makiinaa oofuu maaltu rakkisaadha. Abbaa mana keetii. Arabni beektaa rakkoon isaa ammaas dubartii isaanii silaa odoo maarii maallaqa naman gaafanne osoo nagaan kannanii zinaan akkanatti hin babal'attu. Akka tursanis silaa nagaan kannanii. Akkas uummanni keenyaas warra gartee maarii warra gartee gabbara 1,800 gartee gaafatan akkamii gartee foonni jeefuudha. Arabni taatu daran akkasitti gartee dhalaatan riyaala 1,100 meeqa si gaafatan. Isaa fidanii gartee wanni godhan nama ajnabii ittiin kannan qaysiin feetu ittiin kannan haadha wal mushkila waan shari'aa keessa hin jirreen deeman waan shari'aa keessa hin jirre bilaal eenyu fuusan bilaal araba gartee ajaa'ibaa tanan fuune salmaan akkasumatti hin fuune eenyu dhorkan araboota gartee intala qureeshta ajaa'ibaa gartee fuusisan nama ajnabii zamana shari'aan islaamaa akkasi waan hin taane gartee ta isaan dubra isaanii walitti qabatanii dubri isaanii badiin karraabee jechuudha. Nisaan gaafatan maallaqa guddaa. Sigalema? Dubbii aanan isaa gurraachaan godhin aayaa. Akkas. Ayyee insha Allahu ta'ala sagantaan teenya yoo rabbii keenyaan taate har'aaf asirratti haa raawwattu jennaan jiraannu deebinee yeroo hundaafuu wal agarraa warra waan dhagee fi waan beekuu sitti hojjetee kaa'uu maa taasisuu shamarran keenya hunda jaarsa gaarii kagartee dahuu isaan hin dhorkine kagartee waan hojjetanirraa afaan isaan hin qabne rabbi isaan haa milkeessuu. Kaisaan irra nyaatu kaisaan nyaatu son taane kaisaan nyaachisuu kaisaan teessisuu kagartee akkasii rabbi isin haa kennu hundaafuu akkasumatti shabaabota keenyaafillee haadha manaa gaarii rabbi isin haa kennu. Ta hojjettee isin jiraachiftu akkasii yoo inni feetan garuu isin akkas jechuudhaaf shari'aan nuuf hin hayyamtu ta gartee na feeyxanii jiraachiftan tilmaan isinii guddiftu ta alaa mana keessan isinii tiisitu ta akkasii rabbi isin haa badhaasu obboleeyyan keenya. Wal feechuu fi wal gabroonfachuun diinni keenyaa nu gabroonfachaa jira nuti wal gabroonfachuu irraa xiqqoo suutee jechuun nu barbaachisa. Cabaa irraan cabaa walii dabaluun gaarii miti. Mee namni dawwaltan kun saamanii dhuftanii. Hello. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Olen fuudhu tuma fida fi gabaabsi yaa waan jaarsa rabbi nutti hin godhine.
abbaan isa laanne kan soomannee osoo beekuu dandeettii osoo isinis qabuu dhiisu ni kana maduu ni danda'a waan juu gaafate buleetiin ta'e sheekha guutumatti sooma guutumatti isa laanne moo guutumatti isa laanne moo guyyaa guyyaan isa laata الله أكبر ربي ننجر جات خاجايبات أيه ربي كنجر أبانا كسيني خانا مقرون دن ديو بليين صلاة قبات بليين ما ناسي قلني فردا وقادي دمجينان كچلو نخاسي قرون دن إسان چنكن الراغوت إسا الراغوت أبا كنا الراغوت الله هنجنغن ربي أكجل شكرو دعاء قديف أيه أكسي بليان كينيا خجلتي عند ربي نوفا كجل شو ورا والشينكو متي ورا شينكا خيسا والباس ربي نواتايسو نوتي أمة إسلاماتي الرجالتو أمة دشينا رتر كمتو تتو كينيا وجن أكنتاني والقدو في بكنتاني دابتشو أنتاني وجتشو رانا جربي نواباسو خناف يرو ورا خيستي خنزنا دلقو ساتو خناو ميلو ساتو هندوما نماتو waan dalagu san irratti haram ta'uu isiidha wanni kun wanjala guddaa ta'uu isiidha wallaalee namni hojjetu hin jiru kanaaf wanni isin dhageessan tabarattan tabeeytan hundinuu dhageessanii ba'uudhaa ta'is osoo beeytanii waan kana dalagaadha ni toobanne jechuun hin taatu toobaa warra badii wallaalaan dalaganii eegasii dafanii toobataniif kan taatu warri ammoo rabbiin nuuf dhiisa jee beekaadha ghafuurur rahiimii tanif dura qabee waan hin taane dalaguu dubbiin dubbii jajjabdu shadiidul iqaabis yaadachuu qabdu